Dhandhama aartii. Qophiin kun namoonni industirii aartii Oromoo keessatti gahee isaanii bahataa jiran, ogeeyyiin aartii ol dhufaa jiranii fi namoonni damichaan milkaan muuxannoo isaanii dhageeffatootaaf kan ittiin qoodanidha. Dhandhama aartiitiin sadarkaa industiriin aartii Oromoo irra geessu ogeeyyiidhaan ni xiinxalama. Rakkoolee damichaan mul'atan irrattis yaadoliin furmaataa ni kennamu. Jabinni jiru ammoo ni jajjabeeffama. Gama hundaanuu hawaasa goomee horachuuf sochii godhamaa jiru keessatti shoorri aartii fi hogbarruun qabu kan ittiin hubachiifamudha. OBN FM Finfinnee 92.3 irraa dhandhama aartii. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa qophii keenya dhandhama aartii eegaluudhaaf jirra. Qophii dhandhama aartii kanaan egaa namoota ogummaa aartii Oromoo keessatti gama garaagaraatiin gahee mataa isaanii ba'achaa jiran keessummaa goonee waa'ee jiruu fi jireenya isaanii, waa'ee muuxannoo hojii isaanii irraa qooddannee deebisnee immoo isin biraan geenya. Har'as egaa keessummaa tokkoon qabadhee jira. Qopheessituun qophichaa Anfeeniit Girmaati. Gulaaluudhaan immoo Faayisal Adam walii wajjin ta'uun kabaja guddaan isin affeerree jirra. Keessummaan keenya har'aa barsiisaa fi barreessaa fiilmii fi kitaabaa kan ta'e Dirribaa Kabbadaati. Mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu keessatti immoo ogummaa barsiisummaadhaan egaa nama dhaloota qaraa jirudha. Hojii aartiitiinis akkasuma dargaggoota hedduu nama ogummaa kana barsiisaa jirudha. Isa waliin turtii taasisnaa, nu waliin turaa isiniin jenna. Baga nagaanii gara istiidiyoo OBN nagaan dhufte. Ayyeessinillee baga nagaan eeddanii duraan dursee guddaan isin galateeffadha. Keessumaa keessan guyyaa irraa gootanii na waamuu keessanii na affeeruu keessanii hedduu galatoomaan isiniin jedha. Akkuma ati jalqaba irratti kaaste maqaan koo Dirribaa Kabbadaan jedhama. Barreessaa kitaabaa, fiilmii fi akkasumas barsiisaa mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu sadarkaa lammaffaati. Gara hojii keessaa ammaa kanatti otoo hin dhufiin dura egaa daa'ima taanee haalli nuti keessa darbinu baay'een keenya walaa fakkaatullee malee garaagarummaan ni jiraata waan ta'eef Dirribaanii maatii akkamii keessatti dhalatee guddatee ijoollummaa isaa haala kamiin yaadatame? Tole, ani kan inni dhaladhee guddadhe godina Qellem Wallaggaa Laaloo Qileetti. Ijoollummaa kootii jalqabee nama barnoota isaatti keessumaa kaayyoo isaatiif xiyyeeffannoo itti kennuudha. Cimanii yoo baratan barnoota ofiitiin immoo maatii ofii, jireenya ofii, biyya ofii jijjiiruun ni danda'ama amantaa jedhu nama qabatee socho'aa turedha. Barnoota kootiin ergan sadarkaa lammaffaa xumuree booddee gara yuunivarsiitii seenuudhaan yuunivarsiitii keessattis barnoota kootti xiyyeeffannoo addaatti kennaa kan hin ture. Ogummaa barsiisummaatiin yeroo ammaa gosa barnoota keemistiriitiin digirii lammaffaa qabadhee yuunivarsiitii Adaamaarraa eebbifameen mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruutti immoo barsiisaa sadarkaa lammaffaa kutaa 9 amma kutaa 12ttidha jechuudha. Hayyeegaa keemistirii fi aartiin akkamimee ammam wal sima? Loojikaalii gaafa saayinsii ilaallu yeroo itti namoonni tokko waliin simu jedhanii kaasan jira. Aartii jechuun garuu kennaa uumamaan ilma namaa keessa jirudha. Darbees immoo barnootaan babal'ataadha kan inni adeemu. Kanaafan jalqabumarraa aartii baay'een jaalladha. Kitaaba dubbisuu baay'een jaalladha. Kitaaba barreessuullee baay'een jaalladha. Namni hanguma dubbise, hanguma waa barreessitu ofiis argaa, biyya isaas argaa, garamitti akka deemus akeekkataa deema waan ta'eef barnoonni koo keemistiriin akkuma jirutti ta'ee garuu xiyyeeffannoon koo inni guddaan barnoota koo bukkeetti aartiin duudhaa, aadaa, seenaa saba kooti waan ta'eef obbaruudhaaf yeroon itti xiyyeeffadhu jira jechuudha. Hayyee, egaa aartiin jiruuf jireenya dhala namaa wajjin hidhata guddaa akka qabu hayyoonni ni kaasu dhugaadha. Akkumatu jettee haasaan keenya, deemsi keenya akkaataa humti nuti guyyaa guyyaatti raawwannu hundisaayyuu aartii keessatti ni hammatamaa jedhu hayyoonni. Haa ta'u malee ati ijoollummaa keetti fedhiin kee garam ture mee daa'ima taatee akkuma manaa kaasaa jirtu duris kitaaba akka dubbistu hojiilee aartiitiif fedhii guddaa akka qabdu naakaasaati kanatti jirtu fedhiin kee garam ture yeroon guddadhu sun kana hojjedhee uummata kootiif gama kanaan bu'aa wayii buuse jettee kanatti hawwaa turte inni ganamaa isa kam ture moo isuma hawwite taatee jirta? Ani akka namoonni tokko ani gaafa sagantaa adda irratti hirmaadhu
isteejii yookiin hostii ta'e yeroo itti hojjedhu hin jiraata. Sagantaalee kanarratti yeroo hirmaadhu namoonni tokko tokko yaada naa kennan qabutu gaazexeessaa taatee ta'e, joornaalizimiitu barattee ta'e, litireechariitu barattee ta'e namooti naan jedhanii reekomandii na godhan jiru. An maatii harka qalleessa keessatti dhaladhee waan guddadheef waan keessa koo jiru mul'ata koo argachuu hin dandeenye. Garuu erganii carraa kana argadhee gara magaalaa Finfinneetti dhufee as keessuma duraan amma tokko kan hin socho'u ta'e garuu magaalaa Finfinneetti argan dhufee asii xiyyeeffannoon koo inni guddaan aadaa, seenaa, duudhaa Oromoo magaalaa kana keessatti deebisu. Kun fiizikaalii magaalaa kana ijaaraa jirru aadaadhaanis, seenaadhaanis, duudhaadhaanis magaalicha ijaaruudhaaf keessa koo kan jiru miira yeroo hin qabneen hojjechuu qabaa kan jedhu. Akkasitti jechuudha sochiin kun. As magaalaa Finfinnee keessatti manneen barnootaa afaan Oromoo haala kanaan banamuun isaanii kanaaf egaa agarsiistuu tokkodha jenneetu kan nuti yaadnu. Ati immoo fedhii akkasii qabaattee as magaalaa Finfinnee keessatti manneen barnootaa afaan Oromootiin dhaloota qaraa jiran keessatti ogummaa barsiisummaadhaan barsiisuun kee miira akkamii si keessatti uumaa jira? Dhaloonni ati barsiisaa jirtu immoo egereen isaanii akkami jettee dubbachuu dandeessa? Maalirraa argaa jirta? Dhugaa dubbachuudhaaf ani gaafan yuunivarsiitii Adaamaa baradhu. Caalmattarraa xiyyeeffannootti kennee aartii magaalaa kana keessatti akkan hojjedhu kan na godhe miira yeroo sana abbootiin keessumaa barsiisaa tokko wajjin hin baradhan ture. Barsiisaan kun gara Gujiiraati baay'ee walitti dhiyaanna. Isaan irra baratu an keemistiriin baradhan ture. Magaalaa Finfinnee jijjiirraadhaan dhufanii magaalaa Finfinnee gaafa jijjiirraadhaan dhufan mucaa kutaa 7 baratu qabatanii gara magaalaa kanaa akka dhufan natti himanii. Mucaan isaanii kun gaafa magaalaa Finfinnee dhufu akkarraa kana afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti mana barumsaa keessatti hin jiru. Carraan akkasii hin argamne waan ta'eef mucaan koo gara kutaa tokkotti deebi'ee afaan Amaariffaatiin ganaa akka inni irra deebi'ee baratu dirqame jedhanii miira imimmaaniin guuteen gaafa isaan natti himan yoom carraa arganne magaalaa Finfinnee keessatti magaalaa keenya taate handhuura keenya taate keessatti mana barumsaa afaan Oromootiin bannee keessatti barsiifnaa keessatti aadaa keenya seenaa keenya dagaagsinaa kan jedhu guyyaama sanarraa jalqabee onnee koo na seenee baay'een itti madaa'esi gaafa oolee bubbuluu garuu carraan kun argame jechuudha. Galataa wareegamtoota namoota qaqqaalii kanaaf wareegamanii aarsaa ta'anii gaggeessitoota har'a dhimma kanaafis dursa kennanii hojjetanii galanni isaanii guddaadha jechuun barbaada. Sanarraa ka'eeti jechuudha. Gara magaalaa kanaa dorgomee gaafan dhufu bara 2010 hojiin koo inni guddaan hojii baruuf barsiisuu cinatti aadaa, seenaa, duudhaadhaa fi afaan Oromoo mataansaa magaalaa kana keessatti lafa ilaale deebisnee ijaaruu qabnaa kan jedhuun miira kanaan jechuudha gara hojiitti kan hin galee. Har'allee barattoota mana barumsaa kootii kan yeroo hin qabu jedhuun kan hin hojjechaa jiruuf wanti sun waan keessa koo bubbuleef jechuudha. Hundee godhateeti kan inni keessa koo jiru. Gaaffii tokko malee haal duree tokko malee bifa kanaan kan hojjechaa jiru. Arras hojii kee idileetiin cinatti kaka'umsuma mataa keetiin guddina aadaa duudhaa uummata Oromootiif dhaloota qaruu keessatti argamta. Akkuma duratti kaase ammumallee gaaffii kana taasisuu keenyaan duratti ijoollee si jalatti barnoota argachaa jiran waliin turtii taasistee akka gara koo dhufteedha kanatti naa kaasaa turte. Mee aartiin uummata Oromoo inni duriif inni ammaa isa duriirraa inni ammaa maal baratee jira? Inni ammaa kun immoo maal agarsiisaa jira? Fuulduratti dhaloota taanuuf maal ka'aa jira? Isa jedhumee naa kaasi. Tole, aartiin Oromoo sadarkaan amma irra jiru kun sadarkaa eenyullee diinni dudduubatti deebisuu hin dandeenye irra jira jechuun hin danda'ama. Garuu akkaataa saba kanaa wajjin walqixuun bal'ina saba kanaa. Sabni kun saba guddaadha. Afaansaa afaan guddaadha. Afaan ardii Afrikaa keessatti sadaffaa irratti argamudha. Afaan kuni maallaqa ta'e industiriin sun akka barbaadamutti baname dargaggoota keenya qarreewwan qeerroowwan Oromiyaa keessa jiran fi biyya alaa biyya keessa jiran kataa barbaadamutti afeeree balbala isaa banatee keessummeessaa jira yoo inni achirra hin geenye. Garuu deemsi keenya deemsa gaariidha. Bara kabajamaa artistii Alii Birraafaa bara waggaa 50 dura achi deebinee gaafa laallu hacuuccaan ture rakkooleen afaan kanaan akka namni naasofne aadaan akka hin dagaagfamne godhamaa ture sana keessaa baanee yeroo itti afaan keenyaan seenaa keenya guddifachuu dandeenyarra jira. Dhugaa dubbachuudhaaf namoonni amma taa'anii fiilmii kana dhaggeeffatan sirriitti akka isaan caqasan kanan barbaadu bara 2010 gaafa magaalaa Finfinnee seennu konkolaataaf taaksii keessa teenyu keessatti gaafa gara mana keenyaatti barsiifnee gallu afaan Oromoo dubbanne galagalanii nu laalu. Akkam waan jedhu gaaffii namatti uumaa ture. Har'a dhaabannee gaafa laallu garuu jijjiiramni guddaatu jira. Umurii waggaa 7 gidduutti jijjiiramni hagana kan argame. Waggoota ittaanan 10, 20, 50 ittaanan keessatti garuu dhaloonni ammaa kun dhaloonni qubee xiyyeeffannootti laatee abbootiin qabeenyaa mootummaan xiyyeeffannootti laatee hojjetama deema yoo ta'e kanaa ol waan ajaa'ibaa
hojjechuun hin danda'ama. Industirii cimaa, industirii guddaa dhaloonni irraa soorachuu danda'u, irraa jiraachuu danda'u, wabii ta'uu danda'u uumuu dandeenya amantaa jedhuun qaba. Hayyee bu'uurumti aartii Oromoo inni durii isaa ammaatiif maal kaa'ee jira jennee hoo dubbachuu dandeenyame? Bu'uurri aartii inni durii isaa ammaatiif kan inni kaa'e cichoomina. Aartiin cichoomina hin qabu taanaan eessayyuu hin ga'u. Cichoomina gaafa jennu konkolaataa ittiin gara tokkotti socho'an barbaacha. Ani konkolaataa malee hin socho'u. Durgoo barbaacha. Maallaqi hin jiru. Kanaaf aartii kanan sochoosu yoo kan jenne teenyu ta'e harkuma maranne teenya malee eenyuyyuu nuu birmachuu hin danda'u. Abbaan aartii kanaa immoo anasii nama biraa nama Oromoodhaaf hin jedhudha. Kanaaf warri kanaan dura darban aartistoonni keenya gameeyyiin baay'een isaanii har'a lubbuudhaan hin jirres lubbuudhaan jiran kan isaan nuu kaa'an maanni cichoomina nuu kaa'an. Cichoominaan sirriitti kooti jennee ofitti fudhannee onneedhaan hojjenna taanaan bakki nuyi hin geenye hin jiru, gaarri nuyi hin galagalchine hin jiru jedhee amana. Hayyee Dirribaa, hojiilee aartii keessaa muuziqaa akkamii jaallatta? Muuziqaan baay'ee jaalladhu. Muuziqaa aartistii Alii Birraati. Dhimma manni abbaa gadaa eessaa dhaqeen galmasaa jajjabeessaa jedhu yeroo baay'ee rakkisaa kan inni hojii kana hojjete. Yeroo sana akka koof akka kee kana istuudiyoo banannee wajjin haasa'uun illee yeroo hin danda'amne dhokachaa mul'achaa an Oromoodhaaf hin jedhan yeroo itti of mul'isanii seenaa ofii aadaa ofii guddisuu hin danda'amne keessa hojii hojjetame waan ta'eef aartistii Alii Birraa Boolasaa Daadhiina Guutuun jedha. Muuziqaa isaa baay'een jaalladha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya FM Finfinneetii kan isin bira gahaa jiru qophii dhandhama aartiitii. Akkuma keessummaan keenya gaa sirba Dooktara kabajaa aartist Alii Birraa jaalladha jedhee nuti sigaa istiidiyoorraa isin dhaggeeffattoota keenya sirba kana affeerreetu gara boodaatti immoo walitti deebina. Waliin haa turru.
kan beekumsaan nu furee. Asaabalee kura malee kura malee asaabalee kura malee kura malee karaman mifaagada eessa takayil masaje jebisa kaesenasa babaresa kaesenasa babaresa kaesenasa babaresa otolle ulenjebe kanapa gadanjaku otolle ulenjebe kanapa gadanjaku beka irrakunne male senani sankabu otolle ulenjebe kanapa gadanjaku otolle ulenjebe kanapa gadanjaku beka irrakunne male senani sankabu galmada Kenya egaasena Kenya kallacha tokkummaa bilisummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa duratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jajjabee duratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jajjabee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloo kee lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsi kee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloo kee lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsi kee galmada Kenya egaasena Kenya kallacha tokkummaa hundee bilisummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa duratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee duratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee meenuu marti itti haa yaannu ilmaan haa barsiifnu ittiin haa guddifnu wal haa yaadachiifnu jechoota adda addaa ittiin haa barannu siyaasa fi herrega. Galmada Kenya egaasena Kenya kallacha tokkummaa hundee bilisummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa Hayyee sirbaan booda walitti deebinee jirra. Sirba ergaa jabaa qabudha. Sirba dhaloota onnachiisu, dhaloota tokkoomsuudha. Ati akkuma duratti kaasee hojiiwwan garaagaraa hojjetta. Hojii dhaloota guddisuu, dhaloota jabeessuu, dhaloota tokkoomsuu keessatti jechuudha. Barattoonni ati barsiistu barattoota lakkoofsaan agam ta'anudha. Hojii aartii achi keessatti immoo maalidha kan hin barachaa jiran yeroo ammaa sirraa? Bara darbe bara 2016
sochii waraabbii fi barree hojii fiilmii irran ture. Fiilmii erganii eebbisiisee xumuree as garuu hojiin koo inni hangafaa bara kana hojii baruu barsiisuu faana jechuudha. Barattoota gumii gaadaa'uu keessatti ijaaree barattoota sana kallattii adda addaatiin leenjisuu, kallattii kennuu fi jajjabeessuu, kennaa isaanii uumamaa sana dadammaqsuu, akka isaan itti fayyadaman gochuu, iskiriiptii akka isaan barreessaniif jajjabeessuu, bakka isaan immoo dadhabanitti immoo iskiriiptii barreessee kennuufiidha kan keessa jiru. Diraamaadhaan garee adda addaatu jira. Keessumaa garee xixiqqaa gumiima kana jala jiran diraamaadhaan garee 4tu jira. Garee 4 kun yoo xinnaate barattoota 7-8 akkas kan isaan of keessaa qabanii iskiriiptiin barreessu. Iskiriiptii isaanii kana nan gulaala. Ani immoo iskiriiptii barreesseen kennaafi isaan kennuufis yeroo isaaniitti taatummaadhaan hojjetan jira. Shubbisis akkuma kana gareen of danda'e tokko jira. Shubbisi sagaleedhaan jiru. Walaloo akkasumas immoo sagantaa isteejii hojjechuu. Isteejii afaan arabiffaatiin hojjetu, afaan ingiliffaatiin hojjetu, afaan oromootiin hojjetu, darbees afaan amaariffaatiin hojjetu. Kun kan inni agarsiisu manni barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu sadarkaa 2ffaa mana barumsaa afaan oromoo haa ta'u malee sabaaf sablammiiwwan hedduu ofitti qabee afaan isaanii kabajee kan isaan akka guddatuu fi shoora taphachaa jiraachuusaa kan agarsiisudha. Kanaaf miidiyaalee adda addaa irratti illee iddoon ijoolleen kun darbanii mul'achaa jiran jira. Barattoota kanaaf kan kana fakkaatan hedduudha jechuudha kan inni leenjisaa jiru, jajjabeessaas jiru. Barattoonni kun immoo waggoota itti aanan keessatti artistoota jajjaboo gameeyyii faana bu'anii isaan bakka bu'uu danda'an hedduu horachuu dandeenya amantaa jedhuun qaba. Hayyee meegaa hojii kana yeroo hojjettu ati hojiin kee idileenii amma hojjechaa jirtu mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu keessatti hojii barsiisummaatiin hojjechaa jirta akkuma kaastes. Kana malees immoo hojii aartiitiin egaa akkas ijoollee ga'umsaati kanatti jirtu. Ijoolleen kun barnoota kana sirraa argatanii sanaan booddee gara sattaanutti yeroo deeman harcaatiin akka hin uumamne qabatamaan galmi keessan maaliinni inni eebbisiistu moo? Tole ijoolleen kun akka isaan hin harcaaneef tokko yerootti barattoonni kun yeroo laaqanaa isaanii amma barsiisonni wajjin hojjedhu hin jiraatu. Akka gumiitti jira waan ta'eef barsiisota kanaa wajjin ta'uudhaan yeroo laaqana isaanii ijoolleen kun shaakala kan isaan geggeessanii tendaansiin fudhannaa, hin hordofnaa, hin jajjabeessinaa. Ji'atti immoo guyyaa tokko guyyaa idilee xumura ji'a irratti sagantaan bohaartii akkasumas faana gaazexeessaa illee jennee barattoota kana qabannee yerootti hawaasa mana barumsaa bohaarsinu hin jiraata. Achirraa barnoota guddaa argachaadha kan isaan deemanii. Xumura waggaa irratti immoo barattoota kana onnachiisuudhaaf waraqaa ragaa kennaa fi waraqaa ragaa sanaan warri nu biraa xumuranii deemanii yuunivarsiitii gaafa dhaqan waraqaa ragaa kanaan akkuma sana deemanii gumii kana keessatti akka isaan hirmaatan jajjabeessina. Warri nu bukkee turan immoo waggaa ittaanu keessattis ammas bifa idilee ta'een kana keessatti akka isaan hirmaatanidha. Kanammoo kan goonuu fi hojiin kun walitti fufiinsa akkaataan itti qabaatu. Maatii barattootaa wajjin illee iddoon itti haasa'u jira. Maatiin barattootaa dawwalanii kan isaan jajjabeessan hojii gaarii hojjechaa jirtu kan yeroo isaan jedhan jajjabeessan jira. Idilaa'ee ijoolleen kun wal baranii tiimii isaaniitiin jechuudha gara fuulduraatti piroodakshinii masirrii tokko akka isaan hojjetan. Waan keessa isaanii jiru kanaan immoo bor hojii mootummaa qofatu hin taane hojii dhuunfaa isaaniillee godhatanii akka isaan ittiin jiraatanii fi ijoollee kana baasuu irratti jechuudha xiyyeeffannoo addaatti laannee kan nu hojjechaa jiru. Qaamonni adda addaa kan nu bukkee dhaabbatan yoo ta'e, meeshaalee adda addaa kan nu guutan yoo ta'e, abbootiin qabeenyaa artistoonni keenya hedduu jiru. Dubbii kana kan jaallatanii kan nu dhaga'aa jiran yoo jiraatan nu bukkee dhaabbadhaa mana barumsaa keenya kottaa nu jajjabeessaa hamilee nu laadhaa. Immoo ijoollee kana bara baraan oomishaa industirii fiilmii Oromoo, industirii aartii Oromootti dabalaa deemna kan jedhuun qaba. Hayyee yaada gaariidha. Egaa ijoollee si jalatti leenjii kana fudhachaa jiran egaa yeroo garagaraatti hojii isaanii ni agarsiisu. Diraamoota isaan hojjetan akkasumas immoo walaloo isaan hojjetanis ni jira waan ta'eef gidduutti immoo hojii isaanii keessaa dhaggeeffattoota keenya dhageessisneetu walitti deebina. Dhaggeeffattoota keenya ammas nu waliin akkasiin turtan kabaja guddaan isin affeerree jirra. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Galmee gootummaatiin jalqabarran ta'a kan nan beekneef immoo suurraan ka'a. Kan nan beekne jiru jiraatu iyyuu tarii ani bakkalchadha urjii boca barii. Urjii qofaa miti biiftuu yeroo hundaa ishee baateen dhiine kan faayidaan guddaa. Warra yeroo kamuu dhangaan guutuma addii kan laaqanni muraa cireensaa foowwaaddii. Warra biyya jiise ongeef goga haqee dhuftee koonsittima tartiibatti naqee. Warra laatee lataa bulu jibba gatee warra nadhii dammaa biyya abbii funatee. Isormaa ummatu ammeenyummaa hidhaa warra alaamanni yeroo hunda cidhaa. Ayyaantuu ganamaa warra hiriyellataa dibaabee sabootaa dawoo ol qamataa. Gadaadhaan bulticha hawwicha hawwataa burqaa miidhaginaa booji'aa daawwataa kuufama hortee kush dheeraa hiddi dachaa bakkalcha Afrikaa hangafa gurraachaa warra yaadiin beekne ofittummaan darbuu
warra fardaan deessu mirga namaa sarbuu kan dibbeen dabaalee faarsuun beekne daba warra addunyaadhaaf facaase walaba warra harka qabee kaasu kufaa gadii warra ija tokkoon laalu gurraacha adii warra irraa aanga'u biiftuu sabboonummaa warra ittiin ibsamu madaalli namummaa arjoo daban beekne miillaticha dhabaa heera sirna gadaan jiillaticha sabaa hidda yoomiin cinnee durraa fi duriin koo kanarraan argame kanadha firiin koo. Kan dhaggeeffachaa jirtan FM Finfinneerraa kan isin bira gahaa jiru qophii keenya dhandhama aartiitii dhaggeeffattoota keenya barreessaa kitaabaa fi fiilmii akkasumas barsiisaa Dirribaa Kabbadaa waliinan jira. Turtii bareedaa ta'e taasisaati kan nuti jirru. Mee akkamii turtiin keenya sitti tolaa jira? Waa'ee aartiirraa haasa'uun simbeelessuu sinneebossuu dhimma sabaa waan ta'eef inni baay'ee itti gammadeen jira sagantichatti. Dadhabbii irraa dhufte garuu fuula kee irraa amma dadhabbiin mul'achaa hin jiru. Miiruma kaka'umsa guddaadhaan dhaggeeffattoota keenya bira qaqqabaa jirta. Sagantaa bohaartii irraan dhufee mana barumsaa keessatti sagantaa bohaartii qabna turre yeroo laaqanaatti sagantaa kana xumureen bahee sagantaa kanaan qindeessaa haala mijeessas waan ta'eef biraa deemuu hin danda'uun ture. Sagantaa kana immoo jiraachuusaa jalqaba waliin dubbanneerras hawaasa keenya bukkee ga'uu qabas jedheen waan hin dhufeef dadhabbiin tokko natti dhaga'amaa jiru. Tole egaa baay'ee gaariidha. Gara hojii kee isa kaanitti immoo eeguu darbinu kitaabas ni barreessita. Hojii fiilmii kee isa eebbisiisteetti gara boodaatti itti dhufna. Kitaabni ati barreessite mata dureen isaa maal jedhama? Barruulee garagaraas akkati hojjettu akkati barreessitudha kan hin quba qabu. Mee waa'ee isaas immoo dhaggeeffattoota karaa FM Finfinneetiin nu dhaggeeffachaa jiran biraan nuuf ga'ime. Tole akkuma jalqaba kaasne kitaabilee adda addaa nan qopheessaa. Kitaaban jalqaba qopheesse kitaaba Giimii jedhamudha. Dubbistoota hedduu bukkee ga'eera dheena mana. Giimiin kun hiika mataasaa danda'e qaba. Keessumaa xiyyeeffannoon inni kitaaba kana keessa jiru manni mana barumsaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti jalqabe kun yeroo sanarra dhaabbadhee gaafan taa'e ilaalu Giimii kan jedhutti ni ilaale. Giimii jechuun abidda namni dhaamsuu danda'u miti salphaatti. Garuu akka barbaadamutti boba'ee nama tajaajila argachuu qabuuf immoo abidda ta'ee tajaajila kennuu hin danda'u dibameeti kan inni taa'u. Gara fuulduraatti namoota tajaajila adda addaa argachuu barbaadan qoraan itti coranii akkas abidda sana bobeessaniif garuu abidda boba'uu danda'udha. Daaraadhaan dibamee numa taa'aa hin badu. Sanaan booda yeroo qoraan fidanii irra kakkaa'an immoo boba'eetu nama hundayyuu iftisaa yookaan immoo bulluqni isaa wal ga'uu danda'a jechuudha. Sirriitti malee shaayeen danfisaa, buna danfisaa, biddeen hin tolchaa. Manni barumsaa kun yeroo sana akkas ture jechuudha. Daaraa wayiitirra jira. Garuu abidda jechuudha. Abidda mul'atudha. Abiddi kun qaanqeensaa barattoota yeroo sana yoo istaatiksii kana dogoggoreen beeku barattoota 4,000 akkas akka magaalaattu kan jiru ture. Barsiisota 250-60 caalanii mana barumsaa 4 keessatti jalqabe. Seenessa kana of keessaa qaba. Har'a garuu kutaa magaalaa hunda keessatti manni barumsaa banamee barattoota 10,000 lakkaa'aman hedduutu jiru. Amma egaa Giimiin gara maalitti geeddarameera? Gara abidda sirrii tajaajila hawwataa mijataa kennuu danda'u gara sanatti dhufeera. Barsiisota hedduun 10,000 gara barsiisota 15,000 olitti tilmaaman barsiisaan 200 wayii barsiisaa 14,000 wayii dhalee jechuudha. Kanaaf Giimii milkaa'eera jedhee yaada. Yeroo sana bagan barreesseen jedha. Kitaabni kun xiyyeeffannoon isaa inni guddaan kana gara fuulduraatti immoo maal hojjetamuu qaba kan jedhudha. Inni kan biraan kitaaba sanatti aanee dhiyaate kitaaba kana foormaalii yeroo sana eebbisee gara hawaasaatti dabarse kuula sabbata aayyoo jedhaan immoo asoosama gabaabaadha. Kuulli sabbata aayyoo kunis aayyoon sabbata qabdi. Sabbati ishee immoo kuula qabaa jedha. Kitaabni koo kana fakkaata jechuudha. Meegaa waa'ee kitaaba isaa qabiyyee isaa waanuma muraasa dhaggeeffattoota keenya biraan ga'e dhaggeeffattoonni bitatanii akka isaan dubbisatan ni jajjabeessina. Ta'ullee garuu mata dureema isaa qofa himnee qooda irraa dabarru waanuma muraasa mee dhaggeeffattootatti nu himi. Kuulli sabbata aayyoo kuni mee akka maal irratti xiyyeeffata? Xiyyeeffannoomti isaa maali? Xiyyeeffannoon isaa baacoollee of keessaa qaba. Asoosama gabaabaadha. Gara xumuraatti garuu onnachiisuuf akka natti toletti baacoo muraasa keessa kaa'e. Tokkuma irraa haasa'e jabbii tokkotu ture jedha. Jabbiin kun laaqiidhaan nyaatamteetu laaqiin kun baay'ee ishee fudhatee rakkachaa jirti. Waraabessa immoo beekta. Waraabessi immoo raqa barbaada. Haala mijataa argateenna isa lubbuu qabus hin dhiisu. Kana booda ituma deemuu jabbii laaqiidhaan qabamtee rakkattu kana arga. Ituma nyaachuudhaaf inni waa'ee laaqii sana hin beeku jabbitti duwwaa ilaaleeti kan inni deemaa jiru. Jabbitti nyaachuuf gaafa itti adeemu itti adeemee dhumarratti ofiisaatiin laaqiidhaan qabame.
Waraabessi hiriyaasaa kan biraan tokko dudduubaan dhufeetu hiriyaasaa kana laagii keessatti arga. Maal hojjettaa jennaan gudiin ta'ee jedha. Maal taatee jennaan jabbii kana nyaachuuf jedheen ofii kootti qabame jennaan. Amma maal gudii taateree booda gaafa abbaan jabbii dhufu gudii taata. Abbaan jabbii yoo dhufe jabbii baasa malee isan baasu? Isan baasu gaaficha gudii taataadha kan inni jedheeni. Kanaaf kitaaba kana yoo bitattanii dubbistan asoosama ajaa'ibaa achirra hin argattu. Asoosama gabaabaan jira. Akkasumas immoo baacolee kanaaf isa nama dubbiseef sanaa ol waan gaggaarii argachuu dandeessu jedhaanii bitadhaa dubbisaan jedhaan. Ayyee nutis ni jajjabeessina dhaggeeffattoonni nu dhaggeeffachaa jirtan kitaabonni afaan Oromoo hedduminaan ni barreeffamu. Garuu immoo dubbistoota biraas hin qaqqabanii komiin jedhu ni ka'a. Kanaan alattis immoo dubbistootumti immoo fedhiiyyuu agas mara hin qabanus wanti jedhu ni ka'a. Mee kanarratti maal jettaati dhaggeeffattoota nu dhaggeeffachaa jiran kanaan ati barreessaa kitaabatis barreessaa fiilmiitis darbees barsiisaadhas waan taateef itti dhiyeenyaan sirriitti beekta. Mee kanarratti yaadni ati qabdu maaliin? Tole namni ammoo dubbisu ga'a. Ammoo dubbisu of argata. Yeroo baay'ee addunyaa kanarraa namoonni itti of hin argatin kan isaan darbaniif maaliif waa dubbisuu irratti xiyyeeffannoon hin jiru. Keessumaa akka sabaatti saba keenya bukkeetti miirri waa dubbisuudha baay'ee horatamuu danda'utu irra jira. Mooraa adda addaa gaafa teenya ilaallu xiyyeeffannoon dubbisuu irra jiru gaariidha. Garuu waan keenya namni keenya baay'een kitaaba bitanii dubbisuun akka waan kasaaraa ta'etti beekumsa dabalachuu akka waan hin taanetti. Darbees immoo yeroo ammaa keessumaa teekinooloojiin babal'achaa jiru kana keessatti onlaayinii dubbisuu dandeenya waan jedhu. Onlaayinii dubbisnu inni nuyi kitaaba keessaa argannu baay'ee garaagarummaa guddaadha kan inni qabu. Akka sabaatti egaa beekumsa gadi fagoo argachuu kan nuyi dandeenyu, biyya keenyallee bulchuu kan nuyi dandeenyu, aadaa, seenaa, duudhaa keenyallee sirriitti dagaagsuu kan nuyi dandeenyu adaduma dubbisaa deemnee jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon keenya inni guddaan maalirra ta'uu danda'utu irra jira. Jiraachuudhaaf waaqayyoon kadhachuu, hojjechuudhaaf kitaaba dubbisuu, fayya buleessa ta'uudhaaf immoo ispoortii hojjechuu. Anama wantoota kana sadii irratti kan inni yeroo baay'ee xiyyeeffadhu waaqayyoon kadhachuun sirriidha. Namni akkuma amantaa isaatiitti jechuu kooti. Darbee immoo beekumsa gadi fagoo arganne beekumsa arganne sanaan immoo uumama jiru kanatti fayyadamuudhaaf immoo kitaaba haa dubbisnu. Yoo dandeenye immoo isuma dubbisne sana haa barreessinu. Dhaloota bukkee akka gahuu fi fayya buleessa ta'uudhaaf immoo ispoortii haa hojjennu jedhaan. Ayyee baay'ee gaariidha. Gorsa bareedaadha. Kanatti dhaggeeffattoota keenya biraan qaqqabsiisaa jirtu. Mee kitaaba barreessitaa? Akkasumas fiilmii ni qopheessita ni barreessita. Garaagarummaan isaan lamaan gidduu jiru aggamimee maaliin tokko ta'uu maaliin immoo gargar ba'u? Kitaabni yeroo baay'ee kitaabni asoosama of keessaan qabaata. Kitaaba jechuun waan bal'aadha walumaa gala. Garuu immoo diraamaa gaafa jennu diraamaa nama qorqalbii hawaasa keessa jiru, rakkoo hawaasa keessa jiru tokko fuutee bifa taatummaatiin namoota sana sirriitti akti gochuu danda'an, jabeessanii hojjechuu danda'an filatteetu kallattii sanaan hawaasa biraan geessa. Inni kun maal si barbaada? Diraamaa fi fiilmii hojjechuun taatota adda addaa si barbaada. Kitaaba garuu manuma kee teessee waan kaleessa deengada dubbistarraa muuxannoo jireenyaarraa hawaasa keessa wantoota dhokatanii jiran kana ogummaa keetti dabaltee walitti qabdee fiddee barreessuu jechuudha. Kitaaba barreessuun egaa isa kamtu guddaadha isa kamtu xiqqaadha gaafa jennu kitaaba barreessuun waa hunda of keessatti kan inni qabatu. Diraamaan kitaaba keessaati kan inni bahu, fiilmiin kitaaba keessaati kan inni bahu. Yeroo baay'ee kitaabuma barreessinee gara fiilmiitti deebisuu dandeenya. Garuu inni guddaan maanni kitaaba barreessuudhaaf ogummaa adda addaa jaarsoliirraa ta'uu danda'a. Kallattii adda addaatiin maddoota adda addaa wabeeffannee erga qindeessinee booddee barreessinee gulaalaadhaan erga ilaalamee booddee mirkaneessinee hawaasa biraan keenya. Hojiin kun lamaanuu hojii bal'aadha jechuudha. Waan wal fakkeessus waan gargar baasus ni qabu jechuudha. Ayyee. Gara fiilmii keetti haa dhufnu. Siinjooree jedha mata dureen fiilmii keeti. Yeroo mana si'achi ilaalu siinjooree waan wayiitiin nama naannee yookaan nama dhama'e wayii nama waa rakkatee hin arganne wayii natti fakkaata. Siinjooree jechuun jalqaba maal jechuudha? Hiikni isaa maali? Siinjooreen kallattiimaan falaasama qabu qaba. Falaasamni kuni akka fiilmii ani yeroo darbe barreessee produus godhee hawaasa biraan geetti yoo ta'e haadhaa fi ilmootu jira. Haati baay'ee rakkatteetu ilmoo ishee kana barsiifti. Ilmoon ishee immoo yookiin intalli ishee immoo rakkina haadha kanaa hin hubattu. Amal tokko waatu rakkatee isa tokko tajaajila inni tajaajilame sun immoo deebi'ee anaaf jettee rakkattee jedhee yeroo inni itti galatan dhiyeessinetu jira. Wantoota kana lamaan walitti araarsuudhaa fi akka fiilmii Siinjooreetti garuu haatii fi intalli walitti araaramanii wal beekanii isheen baay'ee rakkattee
jireenya gadadoo rakkinaan guute agabuu beela waan hundumaa dandamattee ilmoo ishee kana guddifachuudhaaf yaalaa turte. Akka carraa ta'ee abbaan mucaa kanaa gaa'ela sirriituun geggeeffatiin mucaarraa godhate. Gaafuma mucaarraa godhatu inni jireenya kan biraa jalqabe, isheen jireenya kan biraa jalqabde. Adaduma isheen gara jireenya rakkoodhaan guutameetti deemtu inni immoo jireenya qananiidhaan guutame. Manallee jirtee mana sadarkaa isaa eeggate keessa jiraachuudhaaf yeroo inni deemu isheen immoo godoo citaa agabuu buluu wantoota kanatti kan isheen deemaa turte. Garuu jireenyuma kanaan wallaansoo qabaa. Mucaa ishee kana barsiifachuudhaaf, mucaa ishee kana galmaan ga'achuudhaaf, mul'ata ishee biraan ga'achuudhaaf sochii guddaadha kan isheen gochaa turte. Wantoota waliin faallaa ta'an lamaadha Sinjooreen. Kanaafuu akkamii mata duree umarraa akkan tilmaametti xiqqoo itti siqeeramu akkam? Itti siquu yaalteetta. Addunyaa kanarratti qorqalbii hawaasaa wantoonni rukutan baay'eetu jiru. Namoonni baay'een amma addunyaa kanarratti gumaacha guddaadha kan isaan gochaa jiran. Yeroo addunyaan kun ofiisaatiif jedhee hojjetee yeroo isaan jedhan jira. Ofiisaatiif jedhee dhama'e malee nuuf miti, addunyaa kanaan miti, biyya kanaan miti, magaalaa kanaan miti jedhan yeroo isaan itti kaasantu jira. Kanaaf wantoota kana walitti araarsuudhaaf fiilmii itti yaadamee hojjetamedha. Fiilmii guddaadha fiilmiin kun Sinjooree jenna. Hayyee fiilmii kanarratti taatota hagamtuu hirmaatee hagam immoo daawwatamee jira namoota biratti eebbisiistee uma dhiiste moo namoonni dhufanii daawwataniiru moo gara fuula duraatti immoo maal yaadaa jirtame? Fiilmii kanarratti fiilmii taatota ol guddattoota hedduutu irratti hirmaate akkasumas taatota buleeyyiin kanneen akka Kabbadee Hirphoosee nama fiilmii Oromoo keessatti gahee guddaa taphachaa jirudha. Abbaa Karraa diraamaa nama hojjechaa jiru. Ammas diraamaalee adda addaa keessatti nama shoora isaa taphachaa jiru. Nama aartii Oromootiif of kennee hojjechaa jiru jechuu hin danda'ama. Jireenya isaa guyyaa guyyaa godhatee nama hojjetudha. Akkasumas Daraartuu Kaabboo kan jedhamtu jirti. Isheenis nama akkasitti yeroo ishee hedduu xiyyeeffannootti laatti nama hojjettudha. Daayirektera fiilmii kanaallee Saamu'eel Sooressaa mucaa yeroo darbee Odaa Awwaardii bara 2012 akkas nama fudhatedha. Bara kanas fiilmiin daayirektii godhee Odaa Awwaardii argachuu fiilmii danda'edha. Namoota buleeyyii akkasiitiin jechuudha fiilmiin kun kan hojjetame. Fiilmiin kun dhugaa dubbachuuf akkuma maqaasaa anaanuu darbee fiilmii na joorse. Hojjedhee xumuruudhaaf aarsaa guddaa na kaffalchiiseera. Barreessuu isaatti waggaa 2 natti fudhate. Waraabee xumuree eebbaaf qaqqabsiisuutti waggaa 1 natti fudhate. Sochii waggaa 3 aartii Oromoo keessatti dabarsuu jechuun egaa amma akka inni gatii nama kaffalchiisu tilmaamuun nama rakkisu namni aartii Oromoo beeku kana tilmaamuu danda'a jedhee yaada. Kana immoo maaliifin hojjedhaa? Akkuma jalqaba sii kaasee onnee koorra jira dhimma aartii kanatu. Industiriin fiilmii mooraa kan biraa akkuma guddatee jiru. Industiriin fiilmii Oromoos aartiin Oromoos maaliifin guddatu kan jedhu inaaffaa keessa koo jira. Inaaffaan kun immoo miira maallaqi dhabamus, ispoonsarii dhabamus, haalli mijatus mijachuu baatus hanga eekoo ba'uu danda'uun qaba kan jedhuun itti seenee waan hojjedheef hojii kana Waaqayyo na gargaaree galata Waaqayyoon gashuutu narra jira. Bu'aa bahii hedduu keessa erga darbinee booddee fiilmii kana tooratti gashinee bara 2016 bara darbechuudhaan waxabajjii tokko bakka aartistoonni gameeyyiin hedduun argamanitti bakka barattoonni barsiisonni jaallattoonni fiilmii hedduun argamanitti galma guddaa keessattidha kan inni eebbifame. Haala ajaa'ibaatiin baay'ee bagan hojjedhee dheeroon itti gammadee guyyaa sana guyyaa addanaaf ture. Kanaaf fiilmiin kun fiilmii eebbifamee ergan eebbisiisee booddee magaalaa maanitti dhaladhee guddadhee aanaa Laaloo Qileetti qofa magaalicha keessatti qofa inni agarsiisee deebi'ee yoo haalonni tokko mijatan magaalota adda addaa irratti agarsiisuudhaaf sagantaan hin qabaadha. Garuu ammaa sagantaan lafa kaa'ee hin qabu. Yoo sun hin ta'u ta'e garuu gara yuutuubiitti finne yuutuubiitti gurguree hawaasa bukkeedhaan ga'uudhaaf qophiirran jira. Hayyee baay'ee gaariidha. Yeroo fiilmii sana eebbisiistee dubdeebiin namoota irraa sii kenname maal fakkaata? Yeroo eebba sanarratti namoonni ogeessonni hojiuma aartiitiin wal qabatan ni argamu jedhee yaada. Viidiyoo isaas jalqaba aga ta'e ilaalaan ture waan ta'eef mee dubdeebiin sii kennamaa ture maal fakkaata? Namoota irraa yaada akkamiitu sii laatamaa ture? Dubdeebiin nuu kennamaa ture dhugaa dubbachuuf akka ispoonsara dhabneetti tun taane fiilmii kana kan waraabne fiilmii kaameeraa qulqullina qabuun waraabamedha. Dhumarratti baay'ee galatoomii kan hin jedhuun sineemaatogiraafirii fiilmii kana baay'ee itti dhama'ee maallaqiin kennuuf gahaa ta'eetu hin taane dhamaatii guddaadhaan kaameeraa filatee kan waraabaa ture Wabii Zawudeeti. Isaanillee taankii jechuun hin barbaada. Dubdeebiin nuu kenname qulqullina qabaachuusaa wantoonni nuyi sirreessuun nurra jiru tokko nutti himaniiru, koomenti nu godhaniiru. Hojiin tokko
akkuma ciminaan hojjetamu hanqinaan tokko tokko sin qabaata. Hanqina sana sirreessuudhaaf kallattii sannuu kenna irra dhaabbanne immoo hanqina sana fooyyessinee fiilmiin kun amma karaa guutuu ta'een qophaa'ee jechuudha kan inni lafa jiru. Kanaaf jabaadhaa, miira gaarii irra jira. Sadarkaa kanatti piroomooshinii fiilmii kanaaf hojjetame illee ajaa'iba. Piroomooshinii addaatu hojjetame, hojii ji'a tokko guutuu piroomooshinii hojjetamedha. Namoonni adda addaan artistoonni gameeyyiin adda addaa wal harkaa fuudhanii namni dhageetti qaban adda addaa wal harkaa fuudhanii piroomooshinii isaa waan hojjetaniif yaaddi isaan nuu kennan humna nuu ta'ee ammallee mana barumsaa keessatti fufee hojii kana kan hojjedhuuf illee humna dabalataa naa ta'ee jira. Baay'een itti gammada jechuudha. Tole amma immoo fiilmii keessiin jooreerraa waanuma muraasa dhaggeeffattoota keenya dhageessisnee walitti deebina. Ammas waliin haa turru. Baga waaqayyoon siitan dhaalas godhee baganaa kenna. Siifoo! Siifaan! Eessa jirta? Araqeen shakkituudha dhugaa maaloo? Shakkeedha. Tulluun nama guddaa fi nama sadarkaa isaa eeggatedha. Shoodha leekoshoo. Saggabbay. Maal taate? Sini duuba barbaadde? Siin jecha jira duuba barbaadde? Haadha kee afaan boolla irraa gadi deebite akka isheen deebitee duuba barbaadde? Jedhee sitti anaaf nagaanaadhaan. Tole. Maal taate? Sini duuba barbaadde? Siin jecha jira duuba barbaadde? Haadha kee afaan boolla irraa gadi deebite akka isheen deebitee duuba barbaadde? Jedhee sitti anaaf nagaanaadhaan. Tole. Hayyee fiilmicha dhaggeeffannee walitti deebineetu kan nuti jirru. Gaa kan dhaggeeffachaa jirtan FM Finfinneerraa kan isin bira gahaa jiru qophii keenya dhandhama aartiiti. Ati hojii aartii Oromoo keessatti amma gahee keetii ba'achaati kanatti jirtu. Aartiin Oromoo eessa gahee arguudha kanatti barbaaddu? Guddina aartii Oromoo kanaaf immoo eenyurraa maaltu eegamaasa jedhume akka dhaamsaattis akka ergaattis nu dabarsi. Aartiin Oromoodha akkuma aartii biroo. Industirii fiilmii Oromoo guddate achi keessatti immoo dargaggoonni hedduun galanii dhimma isaaniitti ba'an mul'ata isaaniitti argan ta'ee arguudha kan hin barbaadu. Oromiyaa keessatti instituutii abbaa qabu mootummaanis xiyyeeffannoo itti kenne hawaasis kootii jedhe ammatoo industiriin guddaan ijaarame namoonni rakkatan illee achitti kan isaan godhatan. Seenaan namaa achi keessatti kan inni ifu seenaan hin sirrata duudhaan hin qajeela afaan hin guddata namni tokko kan inni eenyummaa isaa argatu aartii keessatti. Eenyummaan kee Oromoo ta'uu kan itti beektu aadaa kee keessatti seenaa kee keessatti seenaan kee immoo afaan keetiin ifa duudhaa keetiin kan inni ifu. Kanaaf nama of argate Oromoo of argate Oromoo aartii isaa jabeeffatu aartii isaa guddifatu kun immoo teenyeen dhufu kuma nammasiin jedhee. Dhaloonni ammaa sirriitti irratti hidhamee irratti aarsaa kaffalee yoo jedhe dhaloonni itti aanu tariiti. Haala mijataa aartii amma nuti dubbachaa jirru biyyoonni qaroomanii guddatanii galii guddaa sitti argachaa jiru jennu akkasumas immoo biyyuma keenya keessatti illee afaan garaagaraatiin aartii guddate jennu kana bira ga'uudhaaf nuti warri irra jirru kun amma ta'e kaffaltii nu duraa eegamutu jira jechuudha. Aarsaa kaffalamuu qabu hunda toof hin qabin hundi keenya yookaan kaffallu yoo ta'e yeroo nutti hin fudhatu jedhee namana. Tarii immoo teenyee walirratti ilaalla yoo ta'e sagalee itti mooraalii walii rukunnu haamilee walii rukunnu walitti darbachaa deemna yoo ta'e garuu yeroo dheeraa nutti fudhata. Kanaaf miira aartichi kan kootii afaanichi seenichi kan kootii eenyuu dhufeenaaf hin guddisu jedhuun yoo wal harkaa fuunee hojjenne waan ajaa'ibaa hojjechuu dandeenyaan jedha. Aartiin keenya immoo mana amantaaf hin ta'a. Aartiin keenya seenaaf hin ta'a mana mootummaatiif hin ta'a. Kallattii adda addaatiin aartii malee hojiin kamiyyuu hojjetamuu hin danda'u waan ta'eef aartii keenya jabeeffannu jedhaan. Hayyee guddaan si galateeffadha. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa kan dhaggeeffachaa jirtan qophii keenya dhandhama aartiiti. Qophii dhandhama aartiitiin egaa namoota ogummaa aartii keessa jiranu istiidiyootti waamnee bakka isaan jiranuttis argamnee jiruuf jireenya isaanii irraa muuxannoo jiru qooddannaa arras egaa
barsiisaa fi barreessaa kitaabaa fi fiilmii kan ta'e Dirribaa Kabbadaa waliinan turtii taasisaa jira. Ammas turtiin keenya itti fufeetu kan inni jiru. Mee gaaffiif deebii keenya gara xumuraatti fidaa jirra waan ta'eef ati kun ka'ee kanatti jettu yoo jiraate biraan nu ga'e. Tokko akka mootummaatti mootummaan ituu xiyyeeffannoo itti kenne keessumaa hojiin akka mootummaatti jiru amma wanti nama jajjabeessu hedduutu jira. Magaalaa keessa jiru irraa haasofna waan ta'eef akka magaalaa Finfinneetti xiyyeeffannoon jiru gaariidha. Akkuma fiizikaalii magaalaa kana hojjechaa jirru magaalaa foolii qabdu godhaa jirru aartii keenyattis xiyyeeffanne. Annaamsinii akka magaalaatti akkas ta'ee yaadu kanadha. Qaamni dhimmi isaa ilaallatu xiyyeeffannootu itti kenne. Kan biraan artistoonni gameeyyiin iddoo tokkotti sassaabamanii dhimmoota kanarratti waan hojjetamuu qabu waan hedduutu jira waan ta'eef amma inni tokko isa tokko gatee deemuutu hin taane warri beekamtii qaban beekamtii qabaniin warri immoo dandeettii qaban dandeettii isaaniitiin iddoo tokkotti sassaabamnee gaaddisa tokko jala teenyee ituu waliin hojii hojjennee hojii ajaa'ibaa hojjechuun hin danda'ama amantaa jedhuun qaba. Kan biraan abbootii qabeenyaati. Rakkoo guddaan jiru adeemsuma namummaatti aartii keessa tureen fiilmii kana barreesseen kitaaba kana barreesseen kan inni ilaalu abbootiin qabeenyaa keenya xiyyeeffannoo itti kennuu dhabu. Dhimmoota kanarratti xiyyeeffannoo kennuurra waan biraatti xiyyeeffannoo kennanii of dhoksanii dhokatanii jiraachuu filatu. Har'arra dhaabannee gaafa laallu garuu yeroo nuyi itti aartii keenya jabeeffannu yeroo nuyi itti afaan keenya guddifannu afaan ardii Afrikaa irratti sadaffaarra jiru jechuun afaan xiqqoo xiyyeeffannoo yoo argate saffisa olaanaadhaan deemuu danda'udha afaanni kuni. Afaan kana keessa immoo wantoonni hin barreeffamne hedduutu jiru. Afaan gaanfa Afrikaa irratti xiyyeeffannoo qabu. Amma diraamaan keenya ilaalamaa hin jiru. Fiilmiin keenya ilaalamaa hin jiru. Kana immoo maaltu godhaa xiyyeeffannootu hin jiru jechuudha. Maallaqaan deeggaramuu danda'utu jira. Gaafa maallaqaan deeggaramu abbootiin qabeenyaa aksesii iddoo kanatti uumaniiru taanaan isaaniif oomishinni isaan qaban piroomoshiniin hojjetamaa fi isaanis hin guddatu aartiin keenyas hin guddata jechuudha. Kanaaf wantoota kana lamaan wal simsiisaa yoo deemne gaariidha. Dhaabbileen mootummaa miti mootummaa manneen barnootaa xiyyeeffannoo addaatti laachuu qabu. Barattoota mana barumsaatiifis dhaamsin dhaamu wantoota gurguddootu keessa isaanii jira. Isa kanatti xiyyeeffannoo guddaatti laachuu danda'utu jira. Maatiin barattoota isaanii gara kanatti erguu danda'utu jira. Bakki aartii jennu kun amantii wajjin waliin dhiitu, siyaasaa wajjin waliin dhiitu, siyaasaan jabeessaa, amantiin jabeessaa, duudhaan guddisaa, seenaan immoo sirreessaa waan ta'eef bifa kanaan yoo afaan keenya guddisnu seenaa keenya guddisnu yeroo nuyi itti hojjennu ammaan jiran. Guddaa si galateeffannaa gaaffiif deebii keenyaaf eeyyamamaa taatee dhimma aartii uummata Oromoo irratti haala kanaan waliin dubbachuudhaaf iddoo kanatti wal arginee waa'ee jiruuf jireenya keetii, waa'ee aartii Oromoo, waa'ee hojii keetii waan bal'aadha kanatti dhaggeeffattoota keenya bira qaqqabsiiste. Maqaa dhaggeeffattoota FM Finfinnee qophii dhandhama aartiitiin guddaa si galateeffannaa ulfaadhu. Feenetatillee baay'ee guddaa galatoomii walumaan aartii haa guddisnu fuuldurri keenya ifaan jedha.